Ashamaa harka fuune hordoftoota fi kabajamtoota sanyii mootii jira jirtu, hordoftoota kiyya, nagaa keessanii? Galata Rabbiyaan nagaa kiyyan isiniin ja'a. Hordoftoota kiyya, kabajamtoota kiyya, wayii isinirraa badeen jira. Baduun kun akkuma itti fufetti jira jechuudha. Yoom akka ejjetu hin beeku malee baduun akkuma itti fufetti jira isiniin ja'a. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyya, jirra jirtu, nagaa keessanii? Mee viidiyoo tiyyatin subscribe, like, share naa godhaa jechuudha. Innaa jechuudha, hara yaada xiqqishuu ishiitiin qabadhee dhufeen isiniin ja'a. Yaadni keetillee maalidha inni yoo jettan jechuudha. Waa'ee Sumayyaa fi Saidoo jechuudha. Waa'ee Sumayyaa fi Saidoo baay'ee haasa'uun illee hin dabbaraa gizee tokko tokko. Maal yoo jettan, wareen jechuudha kan dafee dafee dhufee darboo ta'e namatti tola malee, kan waggaa 2, waggaa 3 taa'u kun hin dabbara jechuudha. Corroqee jechuudha. Innaa akkasan isiniin jaa, hordoftoota, kabajamtoota kiyya. Gaasheen keenya, gaashee Saidoon jechuudha. Akkuma argitan Hawwii nuu fidee dhufe jechuudha. Hawwii gubattu nuu fidee dhufe jechuudha. Namni tokko tokko Hawwii illee ni arrabsitanii, Hawwii garuu hin arrabsinaa. Maaliif hoo jettan, jaarsa ofii irratti qanna'uu waanuma jiru jechuudha, beektanii? Jaarsa ofii kana gaafa jaalatan jechuudha. Itti qanna'uutu jira, nyakamuu jira, haasa'uutu jira, waan baay'eetu jira jechuudha. Kanarraan dammoo kaasee Sa'idoon Sumayyaa waan baay'ee jaalatuuf kanaafuu hin qannaati jechuudha. Garuu jechuudha, beektan, eenyu maqaan ishii, Roozaan. Roozaan waan sirrii hin goone jechuudha. Jaalalli kun wanta nama hin goone hin qabu waan ta'eef, ishiin illee jaalattee boochee maraattee argitee beekti waan ta'eef jechuudha. Jaalala jechuun baay'ee kabbaadidhan isiniin jedha, hordoftootaaf kabajamtoota kiyyaa, wanta hagana je'anii haasa'anii too xumuranii miti jechuudha. Jaalalli nama jabaallee jechuudha kan kuffisuudha. Hin jiraa miti, yaada fi karoora keetillee kan karaatti si harkaa gatuudha jechuudha. Jaalalli jechuun waan xiqqishuu mitiin isiniin jedha. Jaalala kanarraa durumayyoo of eeggatan bareedadha malee, ishiin illee jaarsaa jaartii qabu, ijoollee qabu itti heerumuun ishii badiidha. Kanarraan dammoo kan baay'ee ishii jaalatu, kan jala deemee ishii barbaadu, jireenya isaa mulu jechuudha, barbaadina ishiititti kan fixe kana isaa muluu osoo Sumayyaa barbaadu kan yeroo ofii ofirraa fixe kana jechuudha. Itti heerumuun ishii, jaalachuun ishii sirrii mitiin isiniin jedha, beektanii? Nama si jaalatu wajjiniin jechuudha yoo agabullee bulte homaa miti. Nama sin jaalanne garuu bakka si hin qabne bootaa kennuufiin baay'ee barbaachisaa mitiin isiniin jedha. Maraafuyyuu garuu jechuudha, jaarsa isheetii itti qannaati. Akkasuma yaanillee itti deebituun innaa akkasuma yaanillee itti deebituun barbaaddu jechuudha Hawwiini. Maaliif, jaarsa kobbuma isheetitti godhachuu barbaadde. Garuu inni immoo kinoo Sumayyaa jalaa na fune isiniin jaa. Hordoftoota kiyya, Rabbi akkana nama hin godhin illeeni. Erga akkana jaalachuu duruma fuudhuun isaa badiidha. Erga akkana jala deemuu, erga akkana jechuudha waagaa kaffaluu fi duruma jechuudha, duruma yookiin osoo ishiiyyuu eeyyamsiisee fuudhee fi bareeda ture. Eeyyamsiisee fuudhee bareeda ture. Ishiin ofinuu eeyyamaa fi turte, gizee tokko tokko fuudhi jechaanii turte. Osoo yeroo san jechuudha akkama ishiin jaalattee isaan fuudhe, erga fuudhuu barbaadee bareeda ture. Amma garuu jechuudha, erga wanti hundi daddarbee akkanatti jala fiiguun kun shaggaa miti. Ijoolleen isaa boruu gaafa guddatte ni galti jechuudha. Ijoollee yoomiyyuu numa galti. Kanaafuu agas marallee akkana ta'uun kun sirrii miti silaa jedheetiin yaadaan akka yaada kootiititti, hordoftoota kiyya. Yaa ummaatii. Innaa akkana jechuudha. Roozaan garuu sirriin goone, waan sirriin dalanne jechuudha. Akkas gochuun qabdu, sirriin goone jechuudha. Jireenya namaa jidduu osoo seenuu baatanii, namoonni jireenya namaa jidduu seenanii jireenya namaa baxabaxan kun dhugaa Rabbii beeki, Rabbiin illee irraa gaafataan. Maaliif, wanti kun qaldii miti waan ta'eef, jaalala, jaalalli dammoo kan dhufu Rabbii biraa dhufaan isiniin jedha. Nama argan akkanumaan hin jaalatani. Nama jechuudha onneen kee jaalatte, kan Rabbiin jechuudha jaaladhu siin jedhe jaalatta malee, nama wajjiniin haasa'aniif, wajjiniin jiraataniidhaaf nama tokko hin jaalatanii jechuudha. Kan Rabbiin onnee kee baniifi jaalattaa jechuudha. Innaa kanaafuyyuu ishiidhaaf dammoo carraa ishiiti waan ta'eef, namicha kana jaalattee jirti. Deemtee dammoo waan hin taane irratti hojjechuu, jireenya ishii balleessuudhaaf, karoora ishii jalaa balleessuudhaaf waan hin taane gochuun kun sirrii miti ture jechuudha. Aaddee Roozaan. Aadde Roozaan naa akkasin isiniin jedha. Osoo ishiin isatti heerumtee bareeda ture, walirraa deemanii. Nama xiqqoo ragaa jedhelleeni, Sumayyaan illee nama jaalattuudha. Osoo ishii fuudhee jechuudha Roozaa. Innaa garuu kaa hin taane kaa. Hawwiin dammoo baay'ee muddamti, beektan, baay'ee muddamti. Ayi, anumatti ba'uun ooltu bara, anumatti baatee natti fakkaata. Innaa jechuudha keessaa garuu dhiironni jechuudha. Dubartoota waan hubachuufi qabdanii, dubartoonni jechuudha, yoo isinitti nyakanyakamtu, isinitti haasoftu, waan isinitti jibbitee isin jibbite wayii isinitti fakkaate. Nama jaalatan itti haasa'an, nama jaalatan ceqaceqan, nama jaalatan bakka hin jiraa miti, nyiknyikii itti guddisanii jechuu. Kan nyiknyikii akka ishiin nyiknyik jettu godhullee isinumaa jechuudha. Osoo isin adabattanii gadi teessanii yookiin dammoo wanta ishiin jibbitu, namni kun waan jibbu qaba, waan jaalatu qaba jechuudha. Innaa jechuudha, an amma amala kiyya, amala wayiitiin qaba, beektanii, waan jaaladhuun qaba, waan jibbuun qaba jechuudha. Waan isin garamu keessa, amala kiyya keessa, nama na shakku hin jaaladhu. Nama na shakku akka malee hin jibba jechuudha. Nama na shakku namumaan jaaladhu yoo osoo ta'e, namni sun na shakku jammare taanaan baay'een jibbaa. Baay'ee tokko jechuudha. Beektanii, shakkiin shaggaa miti jechuudha. Shaggiin nama shakkuun shaggaa miti. Nama jaalatan tokko amanuudha bakka. Duruma jaalachuu hin qaban. Dura jaalachuun hin barbaachisu. Ilmuma namaa kanaayyuu onnee ofiitirraa jechuudha. Jaalachuun hin barbaachisu. Erga jaalatte immoo, erga jaalatte jechuudha. Bakka waan hunda isaatiin amantee, waan hunda isaatiin amantee wajjin hin jiraatu qabda malee amanuu shakkuun shaggaa miti jechuudha. Dhiironni nama shakkitan baay'een isaanii hin shakkan jechuudha. Dubartoota shakkitanii gizee ishiin isinitti hahaasoftu kana waa argatteeti laata kan hahaasoftu. Maaliyoodha nyakamti yookiin waan akkasiisan tun caqcaaqadha, waan akkasiisan gootanii jettan jechuudha. Warroon akkasittan dogongortanii jirtanii jechuudha. Haati manaa keessan kan isinitti haasoftu, kan isin caqaca'itu waan isin jaalattuuf. Gaafa isin jibbite zim jetti, waan feetan godha. Haasaa dhiisa, zim jetti jechuudha. Gaafa zim jette inda'um maalidha jettanii dubbachuu qabdanii, gaafachuu qabdanii tureeyyu malee gizee haasoftu san jechuudha jibbuun qabdan, irraa fagaachuun qabdan dubartoota akkasii jechuudha, waan isin jaalattuuf waan ta'eef. Garuu zim jennaan waan isin gootan gaariillee badaallee laaltetuma cal'isuu jammarte taanaan bakka abdii isinirraa kutattaa jirti jechuudha. Abdii nama sanirraa kutachaa jirti jechuudha. Innaa akkasan isin jedha, hordoftoota kiyya. Kana fakkaata jechuudha. Innaa Sumayyaa fi Sa'idoollee Rabbi walitti haa deebisu. Warra wal jaalatu kana Rabbiin addaan hin baasin. Wallaa warra garaarraa wal jaalatu Rabbi addaan hin baasin, Rabbi walitti haa deebisuun jechuudha. Jaalalli waan qallii miti waan taateef. Muddamuun illee baay'ee barbaachisaa miti, beektan. Yoo muddaman bakka hin taanetti of arguu danda'a. Muddamtee waan tokko murteessitee, waan tokko gootee bakka hin taanetti of arguu dandeessa jechuudha. Bakka hin taanetti, bakka hin jiraa miti, keessa illee bahuu hin dandeenyetti of arguu dandeessa jechuudha. Kanaafiyyuu gin tokkoffaa irratti jechuudha tasgabbaa'uudha. Muddamuun barbaachisaa miti. Ani dhugaa beektanii baay'ee muddama. Baay'ee tokko jechuudha. Innaa garuu muddamuun kun gaarii miti. Waan hin taane si harkaa balleessaa, jireenya keetu badaa hin jiraa miti. Wanta muddamtee gizee takka murteessitutti jechuudha jireenya kee muluu dhabuu dandeessa. Dammoo jechuudha wanta yeroo dheeraa jechuudha ati itti dadhabaa turte, gochaa turte jechuudha. Muddamuu keetirraa kan ka'e jechuudha. Wanta muddamtuuf jechuudha. Wanta yeroo baay'ee itti dadhabde dhabuu dandeessa jechuudha. Isinii galee. Innaa akkasan isiniin jaa, hordoftoota kiyya, hin muddamina. Waan tokko jechuu, waan tokko gochuudhaaf dura itti yaadayin isiniin jedha. Yoo xiqqaate jechuudha, yoo xiqqaate sa'aatii 4, 5 yookiin dammoo yoo guddate immoo ji'a 1, ji'a 2 itti yaadaa waan tokko gochuudhaaf jechuudha. Dhugaa yoo itti yaadan wanti nama harkaa badu hin jiru. Wanti si harkaa badu hin jiru jechuudha itti yaadde taana. Garuu osoo itti yaadin jechuudha, aariidhaan miira keessa seentee waan tokko tokko hojjetta taanaan jireenyi kee akka jirutti si harkaa bada jechuudha. Jireenyi kee sanuu, ijoolleen keenya kan biyya ambaa jirtan kun. Sirriitti of eegan isiniin jaa hordoftoota kiyya. Namni jechuudha waanuma beekurraa waa namaan jedha. Yookiin waanuma ofii isaatii dabarsirraa ka'eetti waa namaan jedhan isiniin jaa hordoftoota kiyya. Namni illee jechuudha namni tokko tokko jechuudha beektani haasaa keetiin si madaala, dubbii keetiin si madaala jechuudha. Keessa kee kan argu hin jiru. Wantumaati jechuudha miidiyaa kanarra dabarsitu. Fakkeenyaaf amma jechuudha namni tokko tokko yoo dhiqatanii babbareedanii viidiyoo waraaban jechuudha. Waanuma itti tolee jireenyi keessa jiru sun gammadanii gammachuudhaan jiraatan itti fakkaata jechuudha namoota tokko tokko. Garuu jechuudha keessa kee kan argu Rabbii tokkicha beektan. Keessa kee kan argu Rabbii tokkicha jechuudha. Eenyuyyuu namaa arguu hin danda'u. Biyya ambaa kanatti faa keessa jechuudha. Eenyumtuu siin argu jechuudha. Dhibee kee, rakkina kee eenyumtuu siin argu yoo Rabbii tokkicha ta'e malee jechuudha. Rabbiin dammoo jechuudha wanta ati karoosite san yoo kara isaatitti deebite Rabbiin jechuudha osoo ati hin beekin karoora kee galmaa sii ga'uu danda'an isiniin jedha hordoftoota kiyyaa ragaa jettanii yaaddanii wanta gootan hundumaat keessatti Rabbii keessan galchitanii jechuudha yaa Rabbi na gargaari jettanii ofiin deemuu osoo hin ta'in Rabbii keessanitti irkattanii yoo deemtan ragaa jettanii yoo yaaddan jireenyi keessan ni sirratan isiniin ja'a. Ijoollee teenya kan biyya ambaa jirtullee jechuudha yaada fi muraada keessan hunda isaa Rabbiin isiniif guutee karaa biyya keessanitti isin haa deebisuun isiniin ja'a hordoftoota kiyya hunduma keessanuu jechuudha. Rabbi isin bira haa jiraatu. Innaa akkasan isiniin ja'a baay'een isin jaaladha isin kabaja subscribe like share gochuun dagatinaa isiniin jedha. Viidiyoo tiyya jechuudha. Viidiyoo yoo hojjechuu dhiiseen jira baay'ee na dadabbara beektanii akka duraanii miti. Kophaan ta'e natti fakkaata.